arrabsina jechuudha. Tinsuudhaan wantoota haamilee ishee cabsu, wantoota kabajaa ishee gadi xiqqeessu jechaanii baay'ee namatti ulfaata. Namni gaafa bultii tokko qabate nama biraan itti qayyaraati bahii deemi namaan hin jedhu jechuudha. Maaliif ilmoon tiyya boruu maal taate kan jedhu tokko yaada. Immoo warroonni na arrabsitanii jette jechuudha harmeen Alaazarii. Anaan humaa natti fakkaatu bilaasha hin xaarinaa, bilaasha harka keessanii ba'ee hin baasinaa. Ana nama arrabaaf bakka qabu miti. Nama arrabaaf iddoo qabaatee arrabaaf deebisanii deebisuu miti. Namoonni arrabaan hin jijjiiramti jettanii na arrabsaa jirtanii. Ani nama yoomiyyuu arrabaan jijjiiramu miti. Ani immoo sababan ka'ee akkana ta'eef anuu beeka. Kanaafuu immoo itu nama ilmoo kootiif hin taane wajjin jiraachuu akka ishiin jiraattu waan hin barbaanneef ilmoo koorraa hambisuuf immoo bakka hin geenye hin qabu. Yoomiyyuu taanaan ilmoo koo duuba nan jira. Guyyaan haadha koo dhugaa naan jette jedheetoo dhufee dhiifama na gaafatu jiraachuu mala. Haga inni ija banatutti, hanga inni riiba keessaa dammaqutti ani immoo isa cinaadhaan hafu. Maaliif jennaan ilmoo kiyyaa jette jechuudha. Nagaa isiniif haa ta'u, anis jira galata Waaqayyoo. Nagaan na bira jiraatu, isin biras haa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii, sabiskiraayibii, sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Isiniin jaalladha. Warroonni hanga har'aatti laayikii, sabiskiraayibii gootanii na jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa, galata guddaa na biraa qabdu. Jecha isiniin ibsu hin qabu jechuudha. Baay'ee gammadeera bakka isin nageessanii kana fuulduratti illee sinumarraa hin abdii qaba jechuudha. Ammallee baay'ee isinitti gammadeera. Akkana gammachiistan gammadaan isiniin jedha. Innaa harmeen Alaazarii ammayyuu tinsuu hin dhiisne jechuudha. Tinsuun dubartii beektuu, dubartii bakka ogeettii waan hunda jedheeti kanan ilma kootti fide malee dubartii akkanaa taate jedhee ilma kootti finne. Dubartii akkanaatti jijjiiramti jedhee ilma kootti finne. Kanaafuu immoo ergan amala ishee baree, erga waan hunda ishee baree immoo ilma koo jala taa'uu hin qabdu. Kanaafuu deemuu qabdi. Amma immoo diraamaan isheen kaatanii ulfa of fakkeessuudhaan kaate jechuu yoo abaattu malee akkaataan ishee ulfaa jedhaniini fi garuu immoo ta'uus hin danda'u hin taanes. Innaa kana immoo ani yoomiyyuu taanaan nama gowwoomfamuu miti. Hagan ija kootiin argutti hanga waan hunda hubadhutti zim jedhee nama amanuu miti. Namoonni na arrabsitan, namoonni kannaan jettan, namoonni haadha akkanaa rabbi isinirraa haa qabu. Tsabala geessaa tuffayyaan qabdu waan baay'inaan jettanii an arraba keessaniif iddoo hin qabu. Nama arraba namaatiif iddoo qabu miti. Ammayyuu taanaan bilaashuma waan barbaadan jechuu dandeessanii. Ani jechuun bakka namoonni akkasii namoota sammuu hin qabne yookaan immoo maatii waliin bakka jiranitti walii hin galletu akkasittiin na arrabsa malee ani immoo qubna garattu ni da'u. Haga barbaadan xaaraa kanuma narraan dhorkistanii. Waanuma badii qabdu irratti waanuma siin jedhamu qabu irratti siin jedhanii jireenya ilmoo keetiin diiginii, bultii ilmoo keetiin diiginii siin jedhan malee badii tokko hin qaban hordoftoonni jechuudha. Hordoftootan immoo kan kaatee har'a geesse malee isaaniin alaa miti. Warroonni na laaluu tuffattanii jette, warroonni na laaluu jibbitan dirqama qabdanii na laalinaayii isin jette jechuudha. Asumaan ergaa isinii dabarsa. Akkasuma Alaazarii wantoota tokko tokko gorsuu barbaade. Ani ilmoo kiyyaa hanga inni ija banatee, hanga inni hirriba keessaa dammaqee dhugaa naan jette harmee koo kaleessa wantoota baay'ee siin jedhee jira jedhee dhiifamni na gaafatu guyyaan tokko ni dhufa waan ta'eef aga inni dammaqee immoo dhiifama na gaafatu yookaan waan hunda barutti ani immoo ilmoo koo duubarra deemuu ilmoo kootiif waan hin malleerraa eeguu dirqama kootii jette jechuudha. Haa ta'uyyuu malee akkasuma deemtee barri irratti rukuttee dhayxee kifiliin kun wanti tinsuuti jechuudha. Irratti kifilii tinsuun qabattee jirtudha jechuudha. Innaa achitti Alaazaaritti dhayxee Alaazaar maaliif dhuftee jennaan wantoota tokko tokko si waliin haasa'uu barbaade jennaan maal na wajjin haasoftaa jennaan bakka wantoota si barbaachisan wantoota ta'e si waliin haasa'uu barbaade jetteen jechuudha. Maal natti haasofta ishee natti haasa'ee jedheeni innaa
wantoonni hunduu sii galaa hin jiru. Maaliif akka siin galle ta'e naaf hin galle. Kanaafuu ija banadhu. Rafaa jirtaa dammaqii. Tuni nama siif ta'uu miti. Nama bultii si waliin godhatee buruuf jiraatu miti. Kanaafuu mooyituu maaltu si cinqe? Dhiisitii jireenya biraa jiraadhu. Jireenya ishee malee jiraachuu hin dandeessu. Ishiin maaliif akka shaangulliitii yookaan akka wanti sitti taphatti? Dammaqii maal jechuu keeti jetteen jechuudha. Innaa maal jechaa jirtaa? Ani sin lamaan jidduutti nageenya buusuu barbaada malee ani akkanaan jettuun barbaadu. Innaan nageenyi nu jidduutti bu'u kamuyyuu hin jiru. Yoomiyyuu taananii. Akkanumatti akka wal jibbinetti yookaan anaaf isheen akka wal argine akkuma dubbii ta'etti itti fufnee jiraanna malee anaaf ishee jidduutti nageenyi faxxaramu tokkollee hin jiru jettee. Maal jechuudha nageenyi faxxaramu hoo jettee nullee mana keenya qabanneen teenya atillee mana kee qabatteen teessaa si gaafannaa jedhe. Waaffee ta'a malee isin lamaan hagana hin jiru isin lamaan waliin galtanii. Haati akkanaan jirti? Naaf gaaffii guddaadha. Haati akkamittiin ilma isheetti niitii fuutee niitii kee walii galtee hin jiraattu? Hin jedhama. Walii galaa yoo isaa wal lolaniyyuu araaramaa maaliif wal loltu? Maaliif nama gidduu keessan galchitu? Araaramaa gammadaa waliin jiraadha yoo isaan gammadan kan gammaddu haati malee haadha akkanaa hin argine isin argitanii jirtu. Innaa haadha akkasiin argine waaqayyoo haa galatoomu. Innaa kanaafummoo akkasiin osoo ishiin haasa'aa jirtu tinsuun dhageessee maalinni maqaa koo kan kaastanii maalinni tinsuun akkana taatee tinsuun akkasii maqaa kiyyaan dagaddan malee isin hin ta'u jetteen jechuudha. Tinsuuni maal gocha dhuftee maal gocha girgiddaa laxxafamtee waan nu jennu dhaggeeffattee waa'ee kiyyaa haasoftaami maaf hin dhaggeeffanne jettee innaa maaliif dhaggeeffatta? Ati baalagee dhette baalagee miti jettee tinsuun immoo innaa ati baalagee miti ani baalagee miti. Innaa namoonni hangana gahu kuni kabaja ofirraa fuudhee hangana of xiqqeessu maaltu fide? Harmeeti Alaazaar jechuudha. Ofishiitii of tuffachiiste. Ofishiitii hanga kana deemte jechuudha. Dhugaa rabbi. Innaa arrabaanii bakka wanti isheen hin jenneen jechuun hin jiru jechuudha. Tinsuudhaan harmeen Alaazaar jechuudha. Hanga kana deemteedha immoo namni hasaabeen jira jedhee yaadu. Innaa Alaazaar immoo itoo tinsuudhaan hin baane tinsuu fudhatee deemuu barbaade jechuudha. Ishii jetteen isheen illee innaa viidiyoon immoo akkana fakkaata. Warroonni isinitti tole laayik sabiskiraayib sheer godhaa. Baay baay.